Akka buusee jijjiirama hoggansaa kana ilaalchisee OBN'f addatti ibsa kan kennan pireezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa filannoon Dr. Abiy Ahmed dura taa'ummaa adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaatti fide dimokiraatawaa fi qabsoo hadhaawaa kan gaafatee jedhan. Karaa dimokiraatawaa ta'een karaa qabsoon cimaan qabsoon hadhaawaa ta'e keessatti gaggeeffameen akka addabaabiitti hoggansa haaraa. Addaawwii hoggana dura taa'aa haaraa filannee jirra. Dr. Abiy dura taa'aa adda warraaqsa dimokiraatawaa uummata Itoophiyaa ta'anii filatamuu isaaniitiin gammachuun guddaan nutti dhagahamee jira. Akka dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoottis, akka mootummaa naannoo Oromiyaattis, akka uummata Oromoottis gammachuu guddaan nutti dhagahamee jira. Qorannaan kun akkaataan inni itti gaggeeffame dhugumaan karaa adda ta'e karaa haaraa ta'een qabsoo addaawaa qabsoo cimaa qabsoo bal'aan gaggeeffamee bu'aan amma nuyi arginu kun qabsoo sana keessaa bu'aa dhalatedha. Itti gaafatamummaan dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromootti kenname kun gaaffii saba naannoo Oromiyaa bara dheeraati kan jiran Obbo Lammaan uummata Oromoo aarsaa qabsoo dheeraa kaffalee dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo kanaan ga'ee fi saboota sablammootaa fi uummatoota biyyattii ga'umsa hoggansa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromootti amanuun itti gaafatamummaa kana nutti kennaniif galanni keenya guddaadha jedhan. Qorannaa kana jalqabnee hamma xumurrutti kan nuti qofa itti dhiphannee itti cinqabne. Itti miidhanne qofa otoo hin ta'in uummanni keenyas nu waliin ta'ee ganamaaf galgala gurra nu kanneen nu dhaggeeffachuudhaan numa waliin ciniinsifataa ture uummanni keenya. Maaliif ciniinsifataa ture? Gaaffii bara dheeraa dhimma kanarratti qaba waan ta'eef carraa kanaan uummata keenya galateeffachuun barbaada. Dhaabbileen addawaawii waliin qabsoofnee. Waan balleessines hundaa walumaan balleessine walumaan dogoggorre waan gaarii hojjennes walumaan hojjenne qabsoo taasisne kana bira darbanii kaadhimamaa dhaabbanni keenya dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo dhiheesse nuun fudhachuudhaan dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo sadarkaa amma irra qaqqabee jirutti nu hoogganuu danda'a jedhee yeroo jalqabaa. Beekamtii nu kennanii jiru. Dhaabbileen addawaawii hundi isaanii beekamtii nu laatanii jiru. Qabsoo keenya qofa otoo hin ta'in beekamtii isaan nu kennuu isaaniis bu'aa kana keessatti gumaacha guddaa qaba. Jijjiiramni hoggansaa miilan adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa keessatti dhufe seenaa siyaasa Itoophiyaa keessatti boqonnaa haaraadhaa jedhan. Seenaan keenya qabatamaa kan agarsiisu. Barcumaaf taayitaaf jedhee obboleessi obboleessa ajjeesee bira darbee biyya itti aangoo qabatu barcuma qabatu har'arra geenyee dhiyoolaan isa jalqabaaf aangoo qabsoodhaan aangoo karaa dimokiraatawaa ta'een aangoo filannoodhaan dabarsanii walii laachuu jalqabuun biyya keenyaaf seenaa siyaasaa isa jalqabaa waan ta'eef. Biyya kanaaf siyaasa Itoophiyaadhaaf injifannoo guddaa dhaleetan ilaala. Itti gaafatamummaan dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi saba Oromootti kenname kun itti gaafatamummaa dachaatillee jedhu Obbo Lammaan. Har'a iddoon kaleessa nuu kennamaa ture miti. Har'a fuuldura buunee tarree gallee karaa agarsiisuudhaaf carraa fudhannee jirra. Carraan nuu kennamee jirra. Carraa argannee jirra. Kanaaf ulfinni eenyu harka jira? Ulfinni abbaa harka jira? Ulfina arganne kana kunuunsine itti gargaaramuun dirqama keenyadha. Carraan kun dirqama lama dirqama dachaa saba keenya irratti gatee jira. Akka sabaatti ofii jijjiiramuu dirqama guddaa tokko hiyyummaa keessaa rakkina keessaa of baasuu dirqama guddaa tokko itti gaafatama guddaa tokko amma Oromoon dhimma mataasaa bira darbee dhimma Oromiyaa fi Oromoo bira darbee. Dhimmi Itoophiyaa isa harkattis kufee jira. Dhimmi sabaaf sablammoota biyya kanaa isa harkatti kufee jira. Biyya kanaafis yaaduun nama mandarasaa keessatti yaadu qofa otoo hin ta'in saba qeesaa keessaa ba'ee biyyaaf yaaduu danda'u ta'uusaa qabatamatti waltajjiitti
hoji qabata wada argisisu mirkadesu dendaw turre dirqaba dechanu tikenna mekanas ittigaftumma olana fi lappe qulqullun kambantu sabot sablamota fi ummatota biyattif ibsu barbanna jedan hoggans dabakenyekeyni keisafi ummata kenyekeisati bae hoggansa biyekana taun injifanna gudda tokko garummo gaffinu didebi edumejechumiti hojin hundi debi argate dumejechumiti hojin guddan fuldura kanjiru gaffin guddan fulratti hoji nu hojjennu keessatti kan deebi waan ta'eef hoggansi qaaba keenya hoggansi mootummaa keenya waan kaleessa qabannee asiin geenye jenne kana asiin ga'uu dandeenye jirra garuu as geenyee dhaabbachuu miti akka hoggansaatti kan nu qaban ammaan boodas fuldura keenyatti kan jiran kan hafan deebisuudhaaf qabsaa'u gaafi ummata naannoo oromiyaatii fi sabota sablammootaa fi ummatoota biyyattii deebisuuf akkuma waadaa galle arsa barbaachisu kamuu kaffallee ni hojjennaa jedhaniiru ummanni naannoo oromiyaas akkuma kaleessa arsaa kaffalee biyya ijaare sabaa fi sablammoota biyyattii waliin tumsee Itoophiyaa cimtuu ijaaruuf hojjechuu qabaa jedhan bara gadaa keessanii siyaasi oromoo tarkaanfii hedduu tarkaanfateera jijjiirama siyaasa biyyattii keessatti mul'atu keessatti gumaachi keessan hawaasa biyyattii biratti hedduu leellifama imala kana keessatti qooda keessan akkamiin ibsitu jedhamanii OBN'n kan gaafataman pirezidenti lammaan boqonnaan koo bu'aa ummataatiin kumaatamni bu'aa dhufeef sababa ta'anii jiru bu'aan dhuunfatti qabaadhu hin jiru jedhan. Saba kanaaf wanti faayidaa fiddu hojjettee argamsiisuu danda'eera taanaadhaan boqonnaa qaba. Qabeenyi konni guddaa kana boqonnaan konni guddaa kana bu'aa qabsaa'ota keenyaa qofa osoo hin ta'in itoo sabni keenya nu bira dhaabbate jabaadhaa isin jirra jedhee. Gaafa nuyi duuba deebi'uudhaaf seesuudhaaf sodaachuudhaaf kan onnee nutti horee humna nuu kennee jabaadha isin cina jirra isin bira jirra hin kuftani mucucaattani itoo nuun jedhuu baate taakku tokko fuulduratti deemuu hin dandeenye.